Arustitti boontu akkaan bareedaa arusticha boonaa akkaan bareedaa dhaabbatus teessus barni miidhagdaa suma daawwachuuf dhufne nu hundaa. Dabaala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu. Dabaala keessan dhufnee taphachuuf heeruma gaarii fuudhaa gammachuu baga wal fuutan isin lachuu. Fira fi aaliin teessan hundinuu fira fi aaliin teessan hundinuu dhaamsi tokkichi isiniif qabnu wal jabeeffataa isin lamaanuu. Dabaala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu. Dabaala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu. Baga wal fuutan isin lachuu. Guyyaan har'aa kun hundarra caalaa. Guyyaan har'aa kun hundarra caalaa. Gammachuu teessan dhufnee dabalaa. Gargar hin gallu taphachaa bulla kana. Lafa yeroo qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya bakka jirtan nageenya keenya kan jaalalaa fi kan kabajaa isin biraa buusin jiru. Guyyaa har'aan kanaa maal qabattee dhuftan jechuun keessa hin oolamu. Saayidoo irra biraankii ajaa'ibaa isin qabne. Biraanki sunillee maal kan taate bulchaan na fuudhee. Na butee dhufee Butee asiin na jira. Durbummaa irraa fudhachuudhaaf kun akkanatti asitti qabee wanni godhu deeme bulchaan ammoo carqii adii bituu deeme jechuun deeme. Na duratti ragaa sifantu walitti dalaguu deeme jechuudha. Kanaaf ammoo yeroo illee hin qabnu kabajamtoota hordoftoota kiyya akka nu ta'u ammoo abdii qabna. Bulcha maal jette defi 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 salaamatti kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya jiru jirtu isin jecha bakkuma jirtan salaamtan teenya ta'uun irraa kaate isin biraa geettu isin jecha. Akkuma jarri jedhan Saayidoo irra firaankii dalaguu deemna. Kinoo akkuma agartan gorfattannoon keessa jira jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Saayidoo irra maal jennee dalaguu deemna. Akkuma isin isin himte Mustafaa fi Siifan ture dalagaa. Kanaafuu ani amma geessinee biraa bayaa. Adii Rabbi isin fichisiisin inshallah. Hin argattu. Hin argattu. Waliinuu kalaan ta'a haga xumuraa nu faana turuu hin dagatinaa. Tolchu kun. Yaa qubee kana jala xiqqoo. Siifan mee qubee ta'e harkaan qabadhu. Bulchu nama waan ofii qabadhaa. An kanan qabadda. Kam bulcha qatta. Ta ta bareeda ta aywa ta la ta aywa. La bareeda tokko lama sadii hujuum kalaas geessinee jira kabajamtoota hordoftoota kiyya isin dhiyeessine akka qophii keenya xumura. Nu wajjin turaan affeerraa kooti baay'ee baay'ee. Amma odoo sun inni cufame dhaqee carqee. Deemi carqii adii biti. Carqii gurraattii bitte ta ittiin si awwaallu. Ahaa. Kam. Sen. Ay maal rafaatis. Seeni. Nama jira miti? Surprise gattaa gattaa gattaa. Hin fuudhee jechuudha. Gattaa. Ahaa. Jaartii haa fuutu. Asirra gattaa. Maata isaa jedhamu. Taa yaaqii. Siree kun baay'ee rogi. Asmataa. Hayi. Ah? Damma jan sodaatiin Maali? Asirrallee siif jedhu kan qophii. Hin sodaatiin walumaa galaan. Uuy. Maal sodaatti? Maal sodaatti? Mee maal argita maal si fakkaata? Kana sodaadha. Maal taatee maal sodaata? Maal maal si fakkaata jedhu? Maa abaaboo gootanii? Eh? Maa noomte amman? Eh? Mucattii maa fidde ammas? Maal mee maal maal? Laa eenyu wajji dhufte? Eh? Eenyu wajji dhufte? Eenyu? Ishii. Akkam eenyu wajjin dhufte? Haa sabboontu fameeti. Sabboontu baay'ee namni egaa. Hayi maal miidhagaa biraa baatee? Maa fiddanii maa fiddan kophaa jechuuf. Kanaaf asiree maa akkana gootan onnee gootanii maqaa irraa maali kun maqaan immoo? Maal? BS bulchaaf siifan jechuudha. Bulchaan siifan jecha immoo. Maal gochuu barbaadanii? Biraa dura xiqqoo saatii mamsisuu deemee beektaa? Aywa. Amma tamam ka eega fidde hima takkuma si hima. Haadha mucayyoo durbummaa kennu deemti. Tamam. Eenyu kenniti? Ay, B in the C jedhaan argita kaa. Eenyu kennu deemti? Mustafaa taatee duuba abbaan sun bulchaadha. Bulchaa kennu deemti? Bulchaa kennu deemti. Amma Ati hoo carqii ati hoo kan siree bira kophaatti balbala cufattee bira teettu. Miila qabu deemtu maali? La carqii adii fidadhee deeme beektaa mucaan Eenyu? bulchaan kaa. Carqii adii maali? Ay, maal sin jedhaa arga durbummaa kennu deemti sin jedhaa jiru. Qabdi isiinuu? Akkam nu goote maal mucayyoo Ni qabdi ni qabdi asifan. Hin qabee. Mee wallahi. Ay, qabdi qabdi Qaxii qabdi. Maal namti qabdi. Nana kee kam? Maratta moo amma Nana keem? Dhaabadhu keessanii dhiisan sin dhaga'uti. Dura nana kee kam? Dhaabadhu sin dhaga'u. Ati kennuuf jala dhufte hoo dirqiis fidan. Namti kennuu fakkaatti jira. Ha? Laan jaaladhee mere. Kennu meddaati. Saa kee ati nu gorsuu deem. Akkamitti Laa ati nu gorsuu deemtaa jechuudha. Maal si gorsaa miti maal waa'ee tuuta moo akkam gootu jetti. Maal abbaa? Dhugaan kennuuf dhufte durumaa. Wallahi. Akki akkana waan akkana na seen kaate. Meeqaan kennite meeqa si kennan? Yaa abboo maal taate? Dhaabadhu dirqii si fidan moo gurgurachuu dhufte meeqa walii galtan? Way maafin gurguradda? Ati jaartiin ta'etti gurguratta? Ha? Jaartiin ta'etti gurguratta? Maaliif gurguratta? Jaartiin ta'etti gurguratta? Ati maal jaartiidha jaartii namaa ta'eeti? Way na kana godhatee deema. Maal nu godhatu deema? Na kana godhatu deema. Haa nikaas godhachuu malee durumaa kennuuf miti kaa. Durumas kan naan akkas na godhatare. Durumaa kenniteef nikaas godhata? Laa. Yoon ammaan tana. Dhaabadhu dhaabadhu. Ati dhugamaan durumaa kennuuf dhufte? Eenyu kennu dhufte? Bulchaan kan nu dhufe. Wayii si tuqee moo akkanumatti ofii fedhii keeti? Akkamatti fedhii tiyya. Dura isa maal keetiin isi? Jaalallee fayya. Nikaa hidhattee? Haa hidhanne. Yaa kii musliima irratti jaalallee wanti jedhamu tokko jiru dhageettaa? Haa? Hin badin amma. Kijibaaf osoo taate waan akkanaa kan dhaabi waan hin taane si galee hin goomatiin yoo wayii si tuqanii jiraatan naa himi. Wayimmaan tokko Yookaan yoo wayii jaalala. wayii sodaachisanii dirqanii jiraatan naa himi. Akki ittiin gorsuu Jaalala taate. jaalatti fala wayitii mukarraa waan namni qabdi jedhani. Mukarraa ishee qabdi. Mukuma sana koruu dhabde kaa. Laa Aga afaan baafattee durbummaa kennuu dhufeettee dhiira jira deemtu. Mukuma sana koruu si wayyu. Laa akki mucaa mucaa jaalattee dhuftee maa waan akkana haye. Amma waan si waamee sanii himite. Maal waan taree ta'u aamila qabnuufi? Laa amma laa. Waliin qabna hin dadhabee. Mucaan sitti illee Hin dadhabee. Hin dadhabee. Maal hagas gaa? Ha? Hagas gaa maa dadhabe? Tamam innis as kophaa kurfaa cufe seeraa waame. Laa. Si bira taa'ee si eeguu jira akka ati hin banneef immoo anallee ganna waame. Miila qabnaa himaa natti hin tarreessu naannoo durumaa fudhatu akka nama hima. Mucaan nama dadhabu fakkaata akkana laaltu. Tamam namni durummaa fudhatu nama hima jedha. Eenyu? Namnummaan durummaa fudhachuu deemu nama hima. Laa waan biraa sitti mudhumne barnoo. Wanni biraa maali? Nikaa irraa qabdaati jaarsa keeti. Kan durummaa kennuuf. Eenyu si hayyame durummaa kennu deemtaati. Jaalala kana godhatu. Jaalaluma si hayyame. Uummanni quba qaba akkas kennu dhufte. Uummanni sun akka gana ajjeesamu. Waan irraa qaban jiru. Amma osoo bilbilee durummaa kennu dhufte. Uummanni waan irraa qabu jira asira. Yoo bilbilee isa haadha saboonte. Wayi Saidoo telefoona Laa deebisee. uummanni waan irraa qabu jira. Laa dhuguma akkana taanaan dhumaa mana kiyya namni seenu jira isaa dirqe. Dhaabatu Haati tamam. sabboonta ciyya lamaan ni baafte. Bilbilee fitisi durumaa kennu siifan deemtu si Laa laa eeyyame. laa laa. Nu aboo kai kanas kai isa. Wayi duba inni waan tolchuu balleessa maa irraa anta Saidoo wal tolchuu wayi Laa nu tolchattanii. akkana taanaan kai isa dha. Qo'an bilbilaa fi. Yaa kai kai kai. Manuma keetti bilbiliif kai akkas taa'ee waan bira taa'ee. Gattaa'e. Yaa akki waan akkana. Dhiisi badii tamam gadhiisi bilbilu. Qoo yaa akki haa. Waamu jira as kennu bilbilu. Waamu jira as kennu. Qoo argine hayi. Maal aboo? Mucaan sitti machuu qaanfatee uu jedhee jedhee. Maa durumaa natti mataa qo'e. Rakkina si mana dhageeka. Mucaan manuma itti galfatu dhabee. Hin badadhaan illee na yaakii manni kiyya kun. Aboo na dhagaye dhala maan durumaa qabdu durumaa kiyyeen kennite dhiira jiran deemtu kijiba sun. Kanas dhufte. Durumaa sanuun qabdu. Raaqabaatti baattu. Rakkoo biraatiin deemte. Isa rakkoo biraatiin deemte nama. Taatee. Nama diyaa birri na eegisamaa. Ha? Akka durummaan Gaddi qabne. dhaadhu eegi. Nama diyaa battee na laafte. Namatti akka hin kenne seeta atu kennuuf jala deemte. Akkas jala deeme Akka seema. dhaabbattee na laalta gaa. Akka- Osoo itti amantii qabaatu baadde. Akka qabdu. Dura taa'ee durummaan kan nu deema siin jiru. Ana dura teettee durumaa kennuu deemte. Akka inni dhufuufumaa edee akkas taanaan akkatti natti mul'istu amma. Akkatti maaf sitti mul'isa? Maal gosa isa akka inni fudhatu akkatti nama mul'isa akka fudhatu Maa akkatti maaltu beessa? Killee si fida. Maali? Kamali Kan ittiin ilaallu. Yaakii mucaan nufi amantii qabdi. Amantaan waan ofitti wallaan dhalaan durumaa qabdu durumaa si kennite dhiira akkatti hin deemtu. Tun jaalatti. Yoo dhiirri dirqii gahee irraa fudhate yookaan immoo jaartii isaa isaa jette malee dhaluma akkanaatu na Laa, tun amma kana- Durbuma sirarra ol baatee abaaboo ibsattee ibsa ufumaa tolfattee Isin tolfanne barkan. durbummaa kennu deemte. Isin hin tolfanne? Eewa. Laa nutu tolchee yootis. Tolchanii maal gootan? Tolchinee kaasii maruu jechuun walumaan nu wajjin gammaddee bar huush jettannee si waamne malee itti akkana itti arsasee. Huush dhaabbanee yeroo durbummaa gootan huush. Osoo akkana seenee. Amma ajaa'ibaati si wallaan. Laa. Ha? Yaakiin ol Amma safaaxaa dhiisatu. Amma gammachuun ol qabbaneessite wallaahi. Gammachuu maatiin tebboo kan amma tapha dhiisa mucayoo gabbaasaa tamam. Garam. Turra koof deemtu. Garam baasna. Musiibaa dhalaan akkanaa tun. Wal ina maraadha yaakii. Dhaqee siimaan wallaahi durumaa jettee si sossobdee yoo gaafa inni tuqe booda meeti durumaa jennaan kam amma argite kana ittiin barbaadetti yoo Laa inni Dhaqee inni beeku. barbaadetti achiin booda kanaas na fuudhe asiin bahu na tuqe yoo kanama ergeessi mataa Laa inni fuudhu deema. giddi na qabatee na fuutu maleetti. Maarraa kaa malee. Laa Inni fuudhu akka deema. wal fuudhu hin ta'u. Laa fuudhu deema. Kabajaan kabajaan ofirraa buusti. Watakka Maanguddoo erganii fi seera warratti erganii fi warra hin qabdu. Hin qabdi yaa mudaa. Kalaas maa kabajaa warra keetii buusta kabajaa keetii limaa buusta durbaati. Of qaalessuu qabda. Warri eessa raawwatu jedhama. Maal akka saree durummaa kennu jettee akka horii nama jala Yaakii warri biyya raami qoy. Aboodii isaa kan safaata akka Wala warri biyya raami. halaalan yoo durummaa miti yoo jaalattee jiraatte halaalan Maanguddoo ergamee namuu maatii qaba. Innis maatii qaba, atis maatii qabda. Maanguddoo ergamee kabajaa kan keetti illee ofirraa hin buusin. Maanguddoo himaniitiin durbummaa miti gaafsa waan barbaadde kennita. Dhageette? Amma Amma osoo Maaliiti ibiinaan dhaltu akkamiin godha warra warra jee warra jeetin jaalan miidha. maaliiti yaa dhaltu? Maal taateti? Maaliiti yaa? Haartiyyaan na dhala. Haadha na dhala? Eh. Akkam? Eenyu si dhalale? Eenyu si dhala? Ummati na dhalte gaa naan dhaltu gaa jaarsa. Jaarsi hin dhaltu. Naan dhalte. Tamam kabajaa kabajaa waan kabajaaf jinni jedhamu beektu. Kabajaa beekullee kabajaa jeetin jaalan miidhaa walaa. Sahih. Hagoomin kabaja kabaja jee Abbaa jaalan. abbaa waaqayyoon kabaja kabajattee jaalala. Kanaafuu kan dheengadda fiixaa wajjin akka fettaataa turte amma bulchaa wajjin akka fettaa deemta. Fiixaadha. Boru bulchaa dhiistee kan biraa wajjin akka fettaa jechuudha. Laa bichee nama akkasitti miti. Laa waan akkasitti malee sana dhalaan dhagaye kabajaa ofii eegsistee seera tokko jaalattee jette maanguddoo na Amma kun erga. jaalate. Nikaa hidhatiimi tokkicha wajjin jiraatti. Eenyu? Amma kaanis kaanis jaalaleettu Eenyu jaalate amma fiixaa malee bulchaa malee. fiixaa jaalatte ture. Laa fiixaan ofii. Eegasii bulchaa deemu. Bulchaan keessan kophee malee kottee dhufe jaalala qabsiisa. Aha. Amaa. Kottee dhufe? Kophee malee kottee dhufe jaalala Mee qabsiisa. wallahi Fiixaan immoo. kophee eessa godhe? Kophee eessa godhee dhufe? Kopheen beena agartu nagarra hin beekan. Irratti nagarra. Ati kurfaa keessa jirtaa bira ala baafatee seenee nagarra malee. Way tufa qofaa Kophee malee kottee dhufe? Maashaallah. Booda immoo kottee sana. Fiixaan keenya booskii malee waa jaalaan beeku. Hin beeku. Kophee miti. Aha. Mucaan keessan jaalala qaba. Eewa. Kun jaalala qabaa mere. Aha. Fiixaan keenya jaalala isaa booskiidha. Nama Booksii. tumuu malee waan biraan beeku. Ahaa, mucaan akkasii booksii beeksuun agarraa durummaa hin teetuu lafaan siigee jechuudha. Akkas taanaan ka booksiin oofaa ture sun Eh. durummaa keetuu sin kadhatu akkasii sun. Waa'ee durummaa hin beeku. Hin beeku. Jaalala waan beeku nama jaalala. Namni wal jaalala jaalala keessa tokko laga durummaa keessa seena. Ati amma dhugaa durummaa kennu dhuftes. Ha? Kaameeraa fidee gabbuu ana eegitama. Kamaale. Yeroo isin kennituuf dhaabadhu naal hin jenne. Laa fiixaan laa ijaan laa ta'ee narra sawwaratti. Ta'ee isa warra karaa gaafu. Durummaa sawwarreessa garteeti. Ha? Durummaa sawwarreessa. Kan ati ati maa warra sawwarra jechuudha kun kaaf. Maal jechuudha kun? Way nuti bara akkaatiin hayyamtu barbaanne. Ahaa durummaa kennu jedhee si hayyama? Eh. Mabruu kenni. Maal gosaa jedhee gubbaa dhufte shaara marati kennituufi. Shaarat kun dhalaa kan shaarat nama dura. Intalli dhalaa akka dhiigaa deemtee durummaa si kennu jettu. Wa isaan na baasa manaa dirqiidhaan. Dirqii si baase. Eh. Afaan baastee osoo inni dirqii si baasee dirqii sirraa fudhatee afaan baastee akka ittiin dubbattu. Dhageettee intalti dhalaa akkasii. Laa inni amma. Ati dhalaa ta'etu dhalaa matoo kan keetu shakkii qaba nama. Maal ta'u? Dhala matoo isiitu. Dhiira. Dhiira hai. Dhiira durummaa dhala irraa fudhee naannessu jala deema isiin immoo durummaa irraa fudhattee siree gubbaa ol baate. Osoo mucaan hin dhufin. Manni kooraati bara kun manni kajaraati. Ka'eenu Kajaraaka. maal jechuudha? Kalas kenneefi qaama mana ayi maal akka yaa kennu amma ayi maal mana olaat manni keessanii waan feetan kalas. Ati nikaa hiisistee fi nikaa hidhataniitiin immoo akkam callisee kennitu. Laa nikaa. Ati illee bara haraama kana keessa jirta. Ani duuba jalalaan duuti yommuu mucaa yoo haraama akkamtu jaalame jalalaan duu wayyamoo osoo mucaan tun maraattee fakkeenyaaf yookaan makiinaan dha'ee inni kaata. Haa jaalalli durummaa jedhamti. Jaalalli moo? Jaalalli. Jaalalaa fi durummaa kennu maaltu walitti fide? Wanni walitti Jaalalaa fi dhiira ciisu maaltu walitti Maal fide? beeka? Jaalalli dirqama ciisuu qabani? Maaliif jedhi kaa? Pa taakkanaa sun har'a si wajjiisnan boru akka jibbitu beeki. Maaliif? Ha? Maaliif? Akka jarjartee duraafuu jaalala sun ta'e waan biraas muddamte jechuudha yoo. Takka illee. Duraayyuu kafadhe jettu. La dura iyyuu birree baararraa qabtee wanni biddee la nama kabajaa qabu taanaan. Gattaa abboo. Biyyarraa baararraa. Jaalalaa miti kun waan biraatiif deemte. Yoo heerumuuf muddamtee jiraatte yeroo amaatii himte si haa heerumsan. La atamma akkasii. Yoo dhiira hajamteette. Akka akkasii miti eebbiidha amma mabruuk eebbiidha takkatti mucaan gammachuu fuula gammachuu. La la afitan eega fitan booda dhufe mabruuk jedhan. Dhiiguma sarara. Wallaahi eebbi. Dhiiguma sarara. Inni jira malee ana. Viintoo bituu deeme? Laakii carkii Carkii ta'e. moo viintoo bitu? Maal viintoo kaalee akii. As kan telefoon. Koi qaama. Ata moo naamte maali? Walla mabruuk haa mabruuk haa jettuuf kaa. Maal mee maal mabruuk jedhama? Mucaan mana galchee mana kennee maal maal. Kan durummaa jettan kijibaa? Ka durbummaa jara wal faama. Irraa fudhatu kun ammoo ijaarsa goonee bara mabruukii gammachuu mucaallee waa nyaachifnee. Tamam manatti yeroo amma kennitu dhiiraaf dhalaadha namni kun ilma namaatiin hin dogongora. Yoo har'a zinaa dalagaa bulana. Ammaal jedhee qofa durbummaa irraa fudhachuu maal jechuudha? Nikaan ala? Laa yaa kee mucaa amma. Nikaan hoo nikaan? Nikaama. Inni taaf kaaba feete. Yoo Nikaa yoo kee. feete eega bulan booda. Laa nikaa yaa Intal kee. ka'ee amma sirra gabbu'i. Laa wallataa yaa kakayti. Ka'ee Nas na gabbuu kennee nimi. Yoo dhugaan Takkallee. dhaltuu taate dubartii taate ka'ee gabbu'i kabajaa kee eeguu feete. Ayibbi yaa kee. Yookaan immoo ofuma siree gubbaa warra taate ati durbummaa taate kennuu osoo hin ta'in keessaa fudhachuu dhufteeti. Dhageetta gabbu'i amma maa akka na laata miti gabbu'i. Dhageetta. Sarara dhufteetiin kun. Eessarraa dhufte? Atuu bakka dhuftee beektu soqidaan baara bishaan baaraa soqidaan dhiqattee dhuftee siree gubbaa ol baate. Haay. Ha? Ati maaliin dhufte? Soqidaan dhiqattee dhufte akkana tun. Dhala akkana jettu akkuma agarreen. Akkam? Takkamii? Durumaa kennu jettee jirti sa'uu mijjeeffatte abaaboo gara dhaqxe jesse. Jidduu si wayyu? Haati haati itti waan isitti. Taa'ullee waan kiyya. Waan keeti. Dhala ati osoo ni kan achiin zinaa dura deemta. Adiidha. Zinaa kanaa jira. Jaalalleesiitii mi'oo Zinaa kana jira kan jaarsa. taasisan. Mee zinaa kan akkamtu jira? Wal jaalatanii wal fuudhan zinaa jechuu yaama. Mee ni kaanaan ol fuudhu jira? Ni kakkaati shari'aa yaa Ni kaanaan ol fuudhu jira? Ni kaanaan ol fuudhu jira? Nu waa dhiitu fare sanaaf si yaamne shumcaan wanti Noo hidhe. Ahaa noo hidhe jette? Akka hojii ciistaniif miila keessa lama walii hidha malee asitti siree gubbaarratti. Miiluma sana walii Ni kaan hidhuuf miti. Tamam ni kaan akkanatti hidhamu kabajaa maatii keessatti namni ergameeti. Abbaan kee hayyamee haati kee hayyamte maatiin kee tokko hayyamee jira heerumi. Isaan hayyam malee ni kan maal hidhamuun ta'u. Kijiba dhaaba. Miiluma sana walii hidha. Ayyaa amma kijiba dhaaba. Siifan kana seeqni didee baal godhee bu'i qaba. Bin bu'i. Eega didee ka didee bile maafa kan jennee. Karaa dura tokko. Karaa Oma biraatii deemte karaa deemte. Oma biraatii deemte. Telefoona keessa kennan mariisitti. Ka bulchaa ana itti maati waan godhu nan beekaa. Iddoo taa'i. Maa Taa'i. maaliif ta'a? Taa'i Taa'i ree. kataayatte taayaa waan sitti himtu jira. Taa'i waan sitti himtu jira siin mari'adha. Waan sitti himtu jira argina. Siin mari'adha. Wala waan si mari'attu jira. Anuma kana dumbursin deemte. Wallahi waan si mari'adhu jira. Omaan ani mari'atin. Taa'i Sitti Hin mari'adha. barbaadu bari simaa wajjin mari'achuu fedha. argina taa'i. Hai Saidoo biraan keessa godhu jira koo. Firankii. Taa'i taa'i taa'i. Ammoo taa'i jiru gaarii. Wallahi biraan keessa godhu jira. Irratti hafe. Narra hafe Saidoo. Artee. Wallahi. Kijibu waan waan akkana. Silaa duruma dhalaan biyya keessatti dhiyaa dhufte maal dhiisisin jaalladha jettiin. Ne jettillee. Hayi telefoonni cufne. Hanga ammaa dhaggeeffatu jirta. Laa Qaata kaasta. laa yoo cufeera. Si dhageetti waan ati haasoftu. Laa Yoo taaksii qabatee fi galuuf jirti laa dhaggeeffatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya biraankiin keenya kan akka malee nu ta'e Saidoon ijoolleen maashaallah cimtuu akka mataa gara geettaa hin seene. Wallahi. Wallah waan qaanfatti si seene. Saidoo akkaaf goone lola Saidoo urkaa irraa buufne. Takkaa nama akka biraankii goone beeladu. Arrabaan Kan Saidoo illee akkana goone arrabaan kan inni dhufe arrab isaa kan boo'ee lubbuun naan tokko dhoofsatu dura taa'u jira. Hordoftoota keenya. Kabajamtoota hordoftoota kiyya walumaa gala nu ta'ee jira akka dura yaadni oliin nu ta'e iyyuu akka qophii keenya kan xumuraa warreen wajjin turtan galatoomaa horaa bulaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.